Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaallatamtoota obbolaawwan koo, akkam jirtu? Akkam naa ooltan? Isinirraan badee amma booda dhiifama inshaallah. Nutti hin tolle, kanumaaf waan jabaate kulli rabbiin laaffisu. Akkam jirtu? Akkam oolmaan maal fakkaata? Baga rahmaa yoona isin ga'e, bakkum jirtan nagaaf rahmanni rabbi isii waliin haa jiraatu. Nus nagaa jirra, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Mee akkam jirtu? Akkam naa ooltanii? Afiyaan hojiin nu bira hunduu bareeda, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Shukrii rabbiin haa ga'u. Allahumma lakal hamd. Kun yoo na eegin isin akkam jirtu? Warra chaanaala Murayyaan jalatti argamtan kulliin keessan nagaa keessanii miti? Baga jiraattan, ammallee bakkum jirtan nagaaf rahmanni rabbi kanuma hin qabne si waliin haa jiraatu. Waan jajjabaate kulli rabbiin waa laaffisu inshaallah. Amriin kulliin harka rabbii jira. Akka isiniin jennaan jajjabaattu inshaallah. Rabbiin ji'a kana ji'a keeriin waa godhu. Kunoo rajabni dheengaddum seenee amma otoo hin beekin keessaa bahaa jira. Subhaanallah. Umrii keenyas akkatti fiiga, waqtiin hin fiiga. Rabbii waan jabaate kulliin waa laaffisu. Shaabaan itti seenuu fiigaa inshaallah. Rabbii ji'a rajabaas shaabaanas ka barakaa nuuf haa godhu. Ramadaan ammoo rabbitti nuun haa ga'u. Ammatti dhuma fi kan rabbii nu hanqisin inshaallah. Subhaanallah, halkan tokko guddaadha gizee amma wallahi. Subhaanallah, waggaa kana nama hedduu jira. Bara nammoo nama meeqatu akiraa deemee jira. Rabbiin warra deemee illee ganda akiraa rabbi rahmataa godhuu fi warra laa ilaaha illallah jedhee addunyaa kanarraa deeme kulli rabbi rahmataa godhuuf inshaallah. Nullee gala keenya kaatimmaa keenya rabbiin haa tolchu. Ee wallaa, warra ahliin sinirraa du'ee jiru ni raafatinaa, du'aayii godhaa fi irraa sadaqaa. Ee wallaahi, du'aayii nurraa barbaadu, sadaqaa nurraa barbaadu inshaallah. Warri waa qabdanu na maqaa isaaniitiin bishaanis yoo baaftanii, masjiidas yoo ijaartanii, Amma qimee ofii quraanas bitanii masgiidatti yoo galchanii, egaa Allahu akbar. Rabbiin lubbuu keenya waan hin dandeenyu malee amma hin dandeenyu ol takkaa nu cinqee hin beeku, alhamdulillah. Ee wallaahi, rabbi rahmata isaanii haa godhu. Hundi keenya egaa achumaaf teenya wallahi. Qabrii kana, laa ilaaha illallah, eenyumtuu irraa nafu jechaadha. Rabbi kaatimaa nu haa tolchu. Waan irratti duunu hin beeknu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kaatimaa keenya haa tolchu. Nama islaama irratti dhalatee musliima irratti du'u rabbi nu haa godhu. Nama laa ilaaha illallah haqqiidhaan jedhee, arrabaanis jedhee, qalbiinis jedhee, inshaallah seera isaa guutee hundumaanuu tagbaar irra oolchu rabbi nu haa godhu. Warra afaan bicha laa ilaaha illallah jedhu rabbi nu hin godhini. Ee wallaahi, egaa warri rabbiitti hin amannes afaan tooyida tapanii faayidaa tokko hin qabu. Warra fixee isatti amanu rabbi nu haa godhu. Rabbii munaafiqa nu hin godhini. Na argaa riyaarraa rabbi najaa nu haa baasu inshaallah. Warri maatii keenya taatanii baga nagaan dhuftanii, keeriin duukaa keessa na dhufu. Warri immoo maatii keenya hin taanes subscribe godhaa, rabbi isinirraa jaallatu. Dhiifama immoo isaatiin mallee seenuu kootii fi yaa hojii waan itti baay'atuu fi kanaaf hin ture, dhiifamaa. Yaa borumallee ilaaltan malee jecha viidiyoon kana. Innaa inshaallah namni immoo subscribe naa godhe naa maddeedha. Hundi keessan immoo subscribe godhaa, maatii keenya ta'a. Walaa jajjabeessinu inshaallah. Anis warra qabdan immoo isiniifan godha subscribe. Jazaakumullah khairan. Rabbiin waan jabaate kulli hundi keenyaaf waa laaffisu, hirriibna qabdee jirti. Yaa salaata salaattan malee hin rafina. Halkan ta'a bultanii sa'aatii salaanni ga'u hin rafina. Salaata keessa waqtii sagadaa. Ee wallah, rabbi munaafiqa nun godhini. Akkasi salaata waqtii shanan jabeessaa sagadaa, waqtii isaa eeggadhaatii. Garii namaa subhaanallah halkan waanuman taate irratti qaaxiraa bulee, silkiidhum kana fa'i ilaalarra bulee, wallaahi salaata na sa'aatii azaana yookiin sa'aatii tokko sa'aatii qixxee afur rafa. Subhaanallah, Allah wallah, waqtiidhaan rafnu, waqtiin immoo sagannu inshaallah. Akkasi rabbiin koo umrii keessan haa dheeressu, riskii keessan haa bal'isu. Waa yaaddan kulliin immoo wal gahaa, waan sodaattanis najaa ba'a. Rabbiin najaa keessan kullii tokko tokkoon isinii haa baasu, azaa keessan immoo haa kaasu. Sa'aatiin kun sa'aatii du'aa mustajaabaatti taatu. Nu bira amma gara suphii azaanutti dhiyaataa jira jechaadha. Subhaanallah. Sa'aatiin Rabbiin addunyaa kana irratti, samaa addunyaa irratti bu'e, eenyumee namni guyyaa badii irra oolee, dilee hojjetaa oolee yoona toobaa natti deebi'u, eenyu nama harkaan jala qabatu Rabbiin subhaana. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaa tawwaaba tooba aleena. Yaa Rahmaan irhamnaa inshaallah. Rabbi rahmata nu haa godhu hunda keenya. Rabbiin warra bakkum jiru taa'ee Rabbi sodaatu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin isatti kafarura Rabbi najaa nu haa baasu. Umurii keessa Rabbiin haa dheeressu, rizqii keessa Rabbiin haa bal'isu. Ka bakka bakka taane Rabbi jecha shahadatee walitti nu fide. Inshaallah hunda keessa Rabbi kiyya isin jaaladha, isin qaba, jala caalammoo Rabbi isin haa jaallatu. Rabbi sadarkaa keessa nu haa fuudhu. Biyya keenya illee biyya nagaa Rabbi nuuf haa godhu, biyya gammachuu, biyya tokkummaa Rabbi nuuf haa taasisu. Uummata mana dararamaa jiru kana Rabbiin immoo nagaan kara biyya isaanii isaan haa galchu. Du'aa godhaa yeroo hundaa suyuuda keessan keessatti. Amantaa dhom qabdanuun Rabbi keessanitti bu'aa. Hedduu ijoolleen sun qalbii nu cabsanii jiru. Rabbi nagaadhaan gammachuudhaan furmaata isaanii fidee kara biyyaa isaan haa deebisu. Mala kan qabu, quwwaa kan qabu Rabbi tokkicha. Dandeettis kan qabu Rabbi, Rabbiin furmaata haa fiduuf inshaallah. Rabbiin hunda keenya, ahlii keenya, maatii keenyatti nagaan gammachuu yaada muraada keenya nu guutee biyya keenyatti nu haa deebisu. Warra addunyaa barbaacha bahee addunyaan diinaa hundumaan harka guutuu biyyatti deebi'u Rabbi nu haa godhu. Akkasiin hin jennaa, isin jaallanna, isin kabajna. Obboleewwan imaana bakkum jiranitti wal jaalladhaa, wal kabajaa, wal dhagaa inshaallah. Tokkummaa jaalata Rabbisi, Rabbi tokko nu haa godhu. Rabbi warra garaa tokko nu haa godhu. Sadarkaa keessan immoo Rabbiin ol haa fuudhu inshaallah. Rabbiin waan nuti jibbinee, waan nuti sodaanne kulli najaa nu haa baasu. Waan immoo yaannee qalbiin keenya yaada hedduu qabna hundi keenya jechaadha. Subhaanallah. Yaada keenya, muraada keenya kullii kan beeku Rabbi nuyiif Rabbi. Yaa Rabbati, yaada keenya, muraada keenya kulliin beekta, tokko tokkoon muraada keenya nu guutii, nagaan haalii keenyatti nu deebisii. Yaa Rabbi, yaa Allah. Ka fagaate kulli nu dhiyeessi. Kan immoo dhiyaate yaa Rabbi barakaa nu godhi. Yaa Rabbi, afiyaa keenya nu qabini. Yaa Allah. Wallaahi laa ilaaha illallah. Dubbiin afiyaa hedduu cimtuudha. Inni amma afiyaa qabaanne jechi fiignee utaallee waan argine isaanis kanatti buunee hojjennu maddee tokko nutti fakkaata. Salata Rabbii dhaabannee salaannu alhamdulillah. Garuu ni'ima afiyaa warra dhukkubsatatu beekaa. Rabbiin kan dhukkubsate illee kulli Rabbiin haa fayyisu. Kan immoo afiyaa qabu afiyaa isaa akkasumatti walitti haa dhaabuuf inshaallah. Akkasii inshaallah, afiyaa keessan Rabbi isin hin qabini, dhukkuba qalbii, dhukkuba jismii Rabbi najaa isin haa baasu. Du'aayii walii haa goonu, Rabbi jecha wal haa jaallannu. Umurii keenya Rabbi nu haa dheeressu, rizqii nu haa bal'isu. Dhalataa keenya, lattuu keenya, dhalattuu keenya nu haa guddisu. Guddaa keenya nu haa bulchu. Beekaa keenya nu haa bulchu. Wallaalaa keenya immoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa beeksisu. Akkasumatti gaa du'aayiin furtuu waan hundaatii, du'aayiin dhuga baadatii. Du'aayiin hin quufamu, hin salacha'amu. Kanaaf inshaallah hundi keessan bakkuma jirtan du'aayii walii godhaa, wal jaalladhaa, wal kabajaa. Rabbiif jecha immoo hundi keessan sin jaalladhaa, sin kabajaa. Ana caalaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sin haa jaallatu. Fi amaanillaa, keerii keessan haa bulaa. Inshaallah immoo subscribe gochuun irraanfatinaa. Du'aayii walii goonaa, nasihaa keerii walii dhaamnaa. Hamtuurraa wal dhoowwinaa, wal malee waan qabnu wal gorfanna. Yaa obbolaawwan koo, irra caala yaa dubaruma kan nu laalu. Obbolaawwan imaanaa, hunda keessan Rabbii keessan jaaladha. Kullii keessan immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaada muraada keessan isinii guutee haalli keessanitti isin haa galchu. Ka bultii hin qabne bultii gaarii Rabbi isinii haa kennu. Ka bultii qabdan immoo irra oolchee isin haa bulchu Rabbiin. Keerii keessan haa bulaa, hunda keessan Rabbii keessan jaalladha. Ana caala immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa jaallatu. Walga'iin keenya teessumni keenya teessuma khayrii haa ta'u. Subhaanaka Allahumma bihamdik. Ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.